Ooliyaan kan barsiisanii jaaniituma ittiin funaananii boommas eebar kamana keessaa wanni nyaatan hin jirre ooliyaa harkan barsiisan jaaniitu. Ka jaarsi chaacharoo qabu buqqis buqqis bittee achi geessiti. Akkasiimi akkanatti firra haraameessaniiyaa. Wa'an'aamun hurrimat ammallee beeyladaa dhoorkamtee Zuhuuruhaa duydi isiidhaa dhoorkamte. Yaabbachuun dhoorkamte. Kanaa jira ammas. Duydi isiidhaa yaabbachuun dhoorkamte. Duyda isaa fe'achuu firatti haraameessan. Duydi isaa firatti haraameessan. Duyda isaa fe'achuu firatti haraameessan. Eenyu fe'ata? Warri hujubaa ni fe'ata kaa. Wanni gallakkisan. Hujubaaf gallakkifne jedhan. Yoo fe'amees maallaqni fe'ame san isa gala. Hujubaaf gala malee isaan firraa haraameessan jechuudha. Duuja isaa yaabbannu yaa ja'anii lakkisan. Aa'oodhaaf gallakkisan. Akkasi gallakkisan. Buukii isaatis aa'oos A'oo tanaaf hujuba kana iftiraa'an alayhi rabbi irra kijiba uumuudhaaf jecha sayajziihim galata isaanii kafaluufiif jiraata rabbi akka lafan badduuf akkatti lafan badduuf yaa galata isaanii kafaluufi maa fi buxuuni haadhihi al'an'aam ee wanni nagarree garaa beeyladaa kanaa keessa jiru ee Ilmoon jechuudha. Ilmoon garaa beeyladaa keessa jirtu. Ta ganaa hin dhalatin. Ee ta garaa keessa jirtu tuni khaalisatun lidhukuurinaa hogguu dhalatte dhiira teenya qofaa fi hogguu dhalatte. Dhiira teenyaaf halaal dharaa teenyarraa haraamiya. Wanni garaa keessa jiru kun. Beeyladaan garatti hin ulfooytu, garatti hin qabattu. Hogguu isiin garatti ulfooyte maal jaan? Ta dhiiraati tun. Ee ha dhiiraati yaa. Waqaaluu ni jaan maa fi buxuun. Wanni garaa keessa jiru. Haadhihi al'an'aami beeyladaa tana keessa jiru. Garaa beeyladaa kana keessa wanni jiru khaalisatun qofaafi yaa. Ee lidhukuurinaa dhiira keenya qofaafi hiya wa muharramun dhoorkaadha alaa azwaajinaa dhalaalee teenya irratti dhoorkaadha ya dhalaa teenya irratti dhoorkaadha dhiira teenyaaf halaal dhalaa teenya irratti haraami ya ee ja'anii dhalaarraa agabsanii dhiiraaf godhan jechuudha. Wa'in yakun yoo taate wanni dhalattu tun wanni garaa keessa jiru ta dhalattu tun yoo taate meeytatan duutuu taate. Ee duutuu dhalachuun malu? Yoo duutuu taate fahum isaan dhiiraa fi dhalaanuu fiihi duutuu san keessatti shurakaa'a wajji sharrakkanii wajji nyaataniya wajji nyaatan. Yoo Gonni garaa kana keessa jirtu dhalatte ta dhiiraatii dhiira qofaan nyaata dhalaan hin nyaattu jaan isaan akkas jaan. Yoo immoo duutuun dhalatte dhiiraa fi dhalaanii wajji nyaatanii yaa duutuu san baktii san wajji nyaatan jechuudha. Eenyu kana godhaa jeen immoo? Laa ilaaha illallah. Ifumaaf akkana dalagaa. Gartee imma waqaaluu ni jaammaa fi buxuun. Haadhihi al-an'aam wanni beeyladaa garaa beeyladaa kana keessa jiru khaalisatun lidhukuurinaa dhiira teenya qofaafi hiya dhiiruma teenya itti fayyadamaaya dhiira qofaaf foon sii nyaataaya wanni garaa keessa jirtu tun wa muharramun dhoorkaadha alaa azwaajinaa alaa azwaajinaa ee dhalaalee teenya irratti dhoorkaadha haraami hiya wa muharramun dhoorkaadha alaa azwaajinaa dhalaalee teenya irratti dhoorkaadha ya ee ka dhalatu kun dhalaa irratti dhoorkaadha ya وإن يكن ميتة yoo ka dhalatu kun meytatan duutuu ta'e duutuu taate ta dhalatu tun duutuu taate tu duutuu taate fahum isaan fiihi duutuu tana keessatti shurakaa'u Wajji sharrakanii wajji nyaatanii yaa. Yoo ka dhalatu baktii duutuun dhalate duutuu san wajji nyaatan. Yoo immoo duutuun ta'in dhiirti qofti haa nyaa itti fayyadamuu jaan. Amma si galee akkanaa yaa. Sayajziihim lafan badduuf isaaniif galata isaanii kafaluu jiraata. Wasfahum waan isaan akka fakkeessan kana. Waan akkana fakkeessan kana. Kanarratti galatoomsuuf jiraataa yaa. Waan isaan akkana fakkeessan kana. Sayajziihim galata isaanii kafaluu jiraata. Lafan badduuf wasfahum waan isaan akka fakkeessan kanarratti ka fakkeessan. Marra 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 marra. Innahu hakiimu ogeessaa Rabbiin dalagaa isaa keessatti irrina hin dalagu. Bakka isiin maltu kaayaa waan takka. Aliimuun ammallee haalli gabroottan isaa irraan dhokatu. Aliimuun ni beeka haala gabroottan isaatii fi soso'iinsa gabroottan isaa godhan. Ee ni beekaaya. Takka takka beeka waan isaan dalaganii aliimuun beekaadha. Qad khasira alladhiina qataluu awlaadahum. Ee dhugatti hongawanii jiran. Alladhiina qataluu awlaadahum warri ilmaan isaanii gatan. Ee ilmaan isaanii gatan. Dhalaa awwaaluu ture. Ee dhalaan karra dheeydu. Dhalaan karra dheeydu. Akkasiimi karra dheeydu. Ee xilaatan deebiftu. Ee dalaydee shaggootee boollan guuttu teesseetuma gaaguran duwwifti akkasi gootaraa duwwifti dhalaan akka hin guddannee nutti jedhanii dhalaa awwaalu turan. Warri ijoollee isaanii gatan. Ee akkasumatti yaa Rabbi yoo ilmoo takka naa kanne Rabbiin ilmaan dhiiraa hangana naa kanne tokko hujubaaf hin qala ja'anii hujubaa qalu hin jiru. Ee jarri kun hongaweeya. Qad khasira alladhiina dhugatti hongawee jira alladhiina warreen qataluu gatan ajjeesan awlaadahum ilmaan isaanii ajjeesan safhan bighayri ilmin ee wallaalaan beekumsaan maletti wallaalaan beekumsaan maletti wallaalaan ilmaan isaanii gatan waharramuu dhoorkaa firra godhan maa razaqahumullah waan Rabbiin isaan soore ee ooyruun tuni ta hujubaati daagni hanganaa kuni ka ee a'ooti ja'anii naa haraam hujubaaf halaal ja'anii waharramuu dhoorkaa firra godhan maa razaqahumullah waan Rabbiin isaan soore ee firratti dhoorkaa godhan iftiraa'an ala Allah Rabbi irratti kijiba uumuudha jecha Rabbi irra sakkaba uumuudha jecha akkana dalagan qaddalluu dhugatti jarri kun jallatee jira dhugatti jarri kuni jallatee jira ee Ee wamaa kaanuu waan taane jarri kun muhtadiina qaceelloo waan taane yaa arkanne yaa irra hin buuneefi jarri kun irra hin buuneef. Qaddallu dhuga jallatanii jiran jarri kun jallatee yaa wamaa kaanuu waan taane jarri kun hojii hojii dalagan kana keessatti ee ilaalcha isaan qaban kana kana keessatti waan taane muhtadiina qaceelloo waan taane yaa karaarraa qaaran malee karaarraa qaaran malee abadan jarri kun qaceelloo hin qunnamne yaa yoo gowwummaa arabaa barachuu feete jee Abdallaa bin Abbaas gowwummaa arabaa waan arabni jaahilummaa keessa ture gowwummaa isaanii hayaata gowwummaa hayaata doofummaa isaan keessa jira yoo barachuu feete jee suuratul an'aam ayata 130 ayata 130 irraa hanga ayata 140 qara'ii jee bar 140 ayni kun chirraa qara'ii jee laal yoo gowwummaa arabaa barachuu barbaadde Gowwummaa Arabni keessa jiru barachuu barbaadde. Doofummaa, jaahilummaa taphatte Araba. Jaahilummaa Arabni keessa ture, dukkana dhaltuu Arabni keessa ture yoo barachuu feete jee. Ayata 130 irraa hanga ayata 140 qara'i jedhee. Gartee amma وهو الذي بر ربين إسا eenyu seeti ati rabbi laal. وهو الذي بر ربين إسا Anshaa argamsiise jannaatin iddoolee ma'ruushaatin faxeefamtuu taate argamsiiseeya. Wagayra ma'ruushaatin ta faxeefamtuu hin tahinis argamsiiseeya. Iddoo faxeefamtuu taate fi ta faxeefamtuu hin tahin. Ta faxeefamtuu taate tam ta eenaba faa jala jaaranii jala jaaranii utubaa kana jala jaaranii kuuliidhaan maallaqaan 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 jala utubdu jala utubdu ni utubanii bar eenaba kana jala utuban laal utubaa meeqa jala guuranii faxaa kana jala guuranii jala guuranii akkasi akka ballatu akka bal'atu akka dagaagu goota duuba jechuudha. Eeyiruu faxeeffamtuu ta'a jechuudha. Ta faxeeffamtuu hin ta'in immoo ta lafarra saartu jechuudha. Dubbaa buqqee waan lafarra saaru hin jiru moo ujuree ujuree fi maal fa'aadha wanni lafarra saaru lafumarra sii biqilaa bara lafumarra sii biqila lafumarra sii biqila. وغير معروشات تم تفتيفمت تين تسارت جرت بو باقي لا انفان سارو إيه وان سارو شوف لك يا خا علمان ما يتن حباب فا حباب ما لف متى حباب قدام ها دبان قدام لف متى يا ابا جين جيبر يا ابا جين جيبر ربين Habaab gurguddaa kana, dubbaa gurguddaa kana asin lafatti uumee qisaas godhee jeen. Qisaas godhee jeen. Timira xixiqqaa kana jeen, timira xixiqqaa kana. Kanaaf hundee gurguddoo tana uumee, muka guddaa kana uumee, timira xixiqqaa kana jee hundee gurguddaa tana uumee muka timiraa gurguddaa kana qisaas godhee jeen timira xixiqqaa kana jee rabbii akkami kana dalagaa jennaan hangasumatti timirri tokko achirraa bu'ee qawu godhe mucaa mataa yaa ilma kiyya jeen wani rabbiin dubbaa asi uumee timira achi uumeef ni beektaa jeen Silaa amma dubbaa gurguddaa kana achirra uume mataan si baqaqee jeen. Eeqa. Silaa amma ka as jiru kun achi habab kun silaa achirra godhe gurbaan kun ni hafa. Aha, Yaa baaba amma naa galtee jeen. Hikmaan rabbiin asitti uumeef habab faa dachii tana uumee ujuree faa asi uumee gartee timira xixiqqaa kana achi gubbatti uumeef amma naa galtee jeen. Dalaga beekaa bar rabbi. Wahuwa allazii bar rabbiin isa anshaa argamsiise jannaatin iddoolee ma'aruushaatin faxeefamtuu taate. Ta faxa akka jala guran faxa utubanii utubanii akka dagaaguuf ee namni kun hin jiru. Ta faxeefamtuu taate. Wagayra ma'aruushaatin ta faxeefamtuu hin tahin ee argamsiise yaa rabbiin isiniif lafa xeefamtu hin ta'in dubbaa ujuree habhaba fa'a garteemma ee wannakla ammallee timira isinii argamsiise yaa rabbiin muka timiraa sabaadhaatti hin fakkaatin timira gidee jaal qonqoos ni taha quutaas ni taha dhihanaas ni taha timira jechuun bara asheeta isaas ni nyaatta ee haddaar isaatis ni nyaatta jiraa isaatis ni nyaatta timira Jiraas ni nyaatta asheeta akka lagadooni dhufu kanarre asheeta jedhanii ni masan. Haddaar jechuun kan xaasa ta'e amata lama booda ama sadii booda illee nama nyaatta haddaar kana. Yoo qonqoon hin jiraan isaan bakka qonqoo sii dhufa. Timira timira sabaa ta'e haddaar nyaatta timira haddaar jedhaniin kan. Tamri jechuun bar haddaar jechuu bar. Haddaar jechuudha. Kaan immoo hin jiru karaara gurguran kan asheeta kanaas ni nyaatta. Itti qananiis ni ta'a dhihanaas ni ta'a dhihana qonqos bakka qonqos ni bu'aa bara. Ammas kuduraan biroo ol kaayuun ta'u inni ol kaayuun ni ta'a inni amata meeqa ol keessee nyaatta isa timira akkasii bara. Muka zaytunaa hedduu dubbatan. Faayidaa qaba jechuudha. Wannakla timira. Timirri laa qunceensaa, dameensaa, baalli isaa seelanaa irraa tolfama. Damee isaa kana mana itti ijaaran. Damee isaa. Busrii jiraa isaa ni nyaatta. Asheeta isaas ni nyaatta. Haddaara isaatis ni nyaatta. Baalli isaa seelanaa muka Baalli isaa faayidaa, qunceen isaa faayidaa, firiin isaa faayidaa, waa cufa isaa kan darbamne timira timira jechuudha. Mee bakka darbamtu naa himi timirarraa. Bakka namaaf faayidaa hin qabnu jedhanii qoshaasha jedhanii darban hin agarsiisne ni jira. Hin jiru timira. Gartee nakhlaa timira gartee argamsiisee rabbiin isa timira isinii argamsiise. Wazar'a owrota owrota gidee jedhan bishingaa garbu qamadi reefu iddoo jeemi iddoo fi owruun addaa beeki. Owruudha owruu ka bishingaa boqqolloo qamadii garbuu owruu jedhaniin kan kaan immoo iddoo jedhaniin. Amma zar'i gizee jee maal dubbachuu deemee ta'a? Waan dhihana garaa namaa ta'u, waan utubaa garaa namaa ta'u jechuudha. Waan jireenyi namaa itti sabatu. Isa yoo nyaanne dachii shirsiin ja'a. Zar'i kun firiidha wanni kun. Qarbuu qamadii kana jechuudha. Wazar'a owroota owroota isin argamsiya. Owroota akkam? Mukhtalifan ha wal dhabaa ta'e ukuluhu nyaanni isaa wal dhabaa kan ta'e. Ee firiillee wal dhabdi walirra wal ol guddu firiin akkasimi bifaanillee wal hin fakkaattu dhandhamaanillee wal hin fakkaattu. Biftisii wal dhaba. Biftisii wal dhaba. Ee walii ol gurguddaa walirra xiqqaa walirra guddaadha. Akkasitti bifaanis wal hin fakkaatu nyaataanillee wal hin fakkaatu. Mukhtalifan Mukhtalifan ka wal dhabaa ta'e ukuluhu nyaanni isaa ka wal dhabaa ta'e. Wazaytuuna ammallee muka zaytuunaa isin argamsiise. Zaytuuna kana safataatti hin fayyadin. Abraku shajarin fil aalam ilaal. Muka addunyaa keessaa barakaa qabu. Mee zaytu zaytuun jii ala kana dhabii mee kottu arke. Zaytu zaytuunuma jii yallam sin hin jaan. Hooma sin jaan. Addunyaan tun ni dibatti. Takkaa dachii irraa hin dhabu. Aalama kana ol gaa salliixa zeetu zeetuun nyaama. Muka barakaa qabu. Innaa shajaratun tambutu maal jee? Maal jee eessa biqilti jee? Xuruseyna biqilan jenne? Ee atumbutu bidduhni wasibqa lil akilin hin jenne? Buusaallee ni taha jee buusaa. Hin beektani? Danfa. Laaffisoo hin beektani nyaanni inni danfa. Danfallee ni taha dibatallee ni taha jee. Muka barakaa qabu. Zayituun bara zayituuna keenya kanaa miti bara. Zayituuna keenya kanaa miti. Wazayituuna zayituuna muka zayituunaa isinii argamsiise. Warrummaan muka rummaanaa isinii argamsiise rabbiin muka rummaanaa. Mutashaabihan ka wal fakkaatu bifaan. Ee ka wal fakkaatu. Ee mutashaabihan ka bifaan wal fakkaatu. وغير متشابه متشابه ee dhandhamaan ka wal hin fakkaanne bifaan wal fakkaata dhandhamaan wal hin fakkaanne kana isinii argamsiisee kuluu nyaadhaa nyaadhaa yaa ilmaan namaa rabbi gidee sirra sadaqatu laalme min samarihii ee firii isaatirraa nyaadhaa firii isaatirraa gaafam Idaa asmara hogguu inni fireeyse irraa nyaadhaa yaa. Gaafa inni fireeyse kaa. Hogguu inni fireeyse hogguu sirraa nyaadhaa yaa. Kophaa teessan hin nyaatinaa. Kophaa teessan hin nyaatinaa. Wa'atuu kannaa haqqahu haqa isaatiis hiyyeessaafi. Miskiinaaf dhabaadhaaf haqa isaa kannaa. Yooma hasaadihii guyyaa isa oomishtan san. Guyyaa isa oomishtan san kannaaya. Maaliif osoo hin lakkaawin kannaaya. Osoo duniyaa hangana maarreen jiin guma oomishtan san irraa kannaa. Takka lakkooytee keenyaan kannuun si dhibdii beeki. Wanni gizee oomishtan kannaa jedhaniif Guyyuma oomishtan san kannaa wanni jiruuf guyyaa san booda namni hin kannuu beeki leecalloo seena. Lakkaawee kaayemi waan lakkaawan kana waan lakkaawanii kaayan kana baasuun fedhu namni. Amma ilaal 5000 yoo baankii kaayetti irraa tuquun feetu ajaa'iba. Ammisti shii jennaan atuu irraa agabda namaa kannuu dhiisi faxaraa irraa nyaattu kabiroo hin qabaanne. Akkasii bara lakkootee gizee keessa kaayu namaaf kan taatu irraa nyaattu 5000n san hin tuqu jetta. Boruus aboo 5000n san hin tuqu jetta. Waan lakkaawanii kaayan kana Fuudhanii kannuun namaa kannuun ifiifuu irraa nyaattu. Tanaafuu guyyaa oomishaa san ganaa hin lakkaawame. Hin lakkaawamne amma oomishte. Uudni guddaadhaami. Ija ijaa usii guutaami guyyaa san. Dubbistee kan nuti guyyaa san waan akkasitti hin fakkaatu. Meeqaan kanneen meeqaan hambiseen lakkoofsi bira hin jiru gidee galtees akkasii akkasii miti. Waan hin kanne kanne rabbiin irraa qeebalu jetteetuma kaan olii ol kaayyatte. Tanaafuu guyyaa san kannaa jaa guyyaa oomishtan. Takka yoo mana gale akka hin kannamne ni beeka rabbiin. Gartee immoo. Namni warra dhaabbatu. Uwwa keessa kennan. Onla. Warra naqanii hin baane. Warra keessatti immoo qotu jiranii. Dinnicha gandi keenya dinnicha zayituuna sitti gurguru wardan keenya. Zayituuna biyyi teenya sitti gurguran abadan. Zayituunni maallaqa? Hin beektan isin? Amma maallaqa ta'e kaa telefoona nu fiddanii garsiistanii magaalaa uummata zayituuna nyaatu asii garsiiftan. Baadiyyeetti huna zayituunni ni nyaadhama. Akkasii maallaqa naa fidaa jedhan malee zayituuna namni hanguma feete gurrata zayituuna. Dinnichaas oggusuma fe'adhus dinnichaas akkanuma sii kennu. Amma dinnichaa muluu fiddanii dinnichaa irraa eenyu namtittiin mana sii mana muraa irraa ijaarani? Dinnichaa akkasi qaalomsisan. Dinnichaa kan akkana xabbasanii nyaachuu kan eenyu fidanii beektaa? Chaayinaa fidee bara. Dur dinnichaa hulbatuma keessa nyaataniimi? Suuguma keessa nyaataniimi? Eenyu dinnichaa lallaalaa'u? Amma dinnichaan bar Noolee tana laal dur gaafaan darasummaa deemu dhaqeetiin dinnichaa nyaadhe dinnichaa. Dinnichaa xixiqqaa hanganaa kana laal. Hanganaa xixiqqaa kana. Kana biddeena guutuu biddeenni mul'atu dinnichaa malee. Kana nyaata hangana giiroo fakkaatu kana. Amma yoo cidhe ganda san sanyii bareedaa fidanii tokkichaan hanganaa kana qaban laalamu. Gibirina.